التوكيتشا نمني توكيتي فيديو كان هندا برسينا نما توكيتين كوفا نما غرغاروني دانديسا نما دابين ركتي غرغاروني دانديسا كولت متو بلا يبيت كريستيان فكاد بوت سدو تقوامات لاي كاونسلو يفكاد مسر رزر مجا يوستن نبا نغان الما نغان افرق الكلو هنتكي سنيفتو نموني نبيتن نمبين ان راجي ماتيوس تسفاين جرما وامي دي گرسا kulkulloonni biyya alaa fi biyya keessaa jirtan irratti hirmaadhaa adara luba fayyisaa tolasaa jedhamu waggoottan 40 darbaniif hojii wangeelaa hojii mootummaa waaqayyoo babal'isuu keessattuuf kennanii magaalaa ijaajjii fi naannoo isaatti bal'inaan hojjechaa turani tajaajila waggaa hamma kanaa keessatti gatii guddaa baasanii jiru miidhaa fi dhiibbaa baay'ee jala darbaniis jiru waldaa kiristiyaanaa warra wangeelaa makaanii yesuus itoophiyaa sinodosii giddugaleessaa gibee keessattis akkasumas sadarkaa sabakaa ijaajjii fi naannoo isaattis hojii gaggeessummaa sadarkaa garaagaraatiin tajaajilaa turanii jiru barumsaa fi muuxannoo tajaajila isaanii ka'umsa godhachuudhaan kitaaba mata dureen isaa gaaffii waldaa kiristiyaanaa irratti ka'uu fi deebii isaa jedhuun barreessanii maxxansiisanii jiru kitaaba kan biroo maxxansiisuudhaaf qophiirras turani karaa miidiyaas cirraa waaqayyoo isaaniif kennetti fayyadamanii karaa tiivii mo'a akkasumas karaa raadiyoo sagalee misraachuu ergaa wangeelaa dhiyeessaa turan haala kanaa fi kan kana fakkaataniin tajaajilaa osoo jiranii bara 2015 tti tasumaa dhibee istirook jedhamuun qabamanii ciisani dhukkubni kun baay'eetti cimee qaama isaanii guutuu sochii dhawe harkii fi miilli isaanii qabamee socho'uu dide dhukkuba kanarraa baay'ee fayyuudhaaf ji'ootan baay'eedhaaf hospitaalatti deddeebi'anii yaalamaa turan ammayyuu magaalaa finfinneetti deddeebi'uudhaan yaalamaa jiru maatiin isaanii waan harkaa qaban mana yaalaatti fixani firoottanii fi amantoonni ijaajjii hamma danda'an deeggarsa godhanii jiru akkuma suuraa irratti argitan kana harkii fi miilli isaanii hojjechuu didee rakkina guddaa keessa jiru kubni kun garmalee miidhee qabeenyas harkaa fixatanii osoo hin jaallatin haala humnaa olii ta'een deeggarsa keenya barbaadu biyya keessaa fi biyya alaa kan jiraatan waan qabdaniin deeggarsa akka isaaniif gootan jaala gooftaatiinis hin gaafanna deeggarsa gochuudhaaf lakkoofsa akkaawuntii baankii asii gadii kana fayyadama fayyisaa tolasaa cbe 1065421511 oromiyaa baankii 1331898888 duwwaa 2 altokicha namni tokkittii viidiyoo kana hin dabarsiina nama ta'uu keetiin qofa nama gargaaruu ni dandeessa nama dhabee rakkate gargaaruu ni dandeessa haadha kan hin dhufee fi suura kana jalatti akka agartan mucaa kana boontuu fi qaaduu jedhamti najjootti kan dhalatte yoo ta'u dhalattee waggaa 4tti abbaan ishee irraa du'e dhalattee waggaa 4tti abbaan ishee irraa du'e haati ishii qobaa ishee taateetu ishii fi obboleettii ishee tokko eebbisee ka jedhamtu faana haati ishee guddiste hanga galma geessutti hanga barnoota xumurtutti haati ishee gargaaraa turte erga digiriidhaan eebbifamtee booda gara najjootti deemteetu gammachuu ishee warra ishee faana gammaduudhaaf warra ishee faana dabarsuudhaaf gara najjootti deemtee turte haa ta'uyyuu malee edda najjoo deemtee gammachuu ishee warra faana dabarsitee booda gara finfinneetti deebitee dookumentii ishee fudhachuudhaan hojii eegaluu waan qabduuf warra ishee nagaatti dhaamtee baate manaa finfinnee geesse erga finfinnee geesse immoo gara mana kireeffattee immoo deemu waan qabduuf baajaajii yaabbatte gara mana kireeffattee yeroo deemuudhaaf kaatu otoo ishiin baajaajiin seeniin namichi baajaajii oofu sun mootora kaasuudhaan gaafa deemu boontuun keessaa utaaltee adda ishiitiin lafa dhooftee ergasii of wallaaltee hospitaala galteetti boontuun illee abbaa hin qabdu akkatti haala kanaan guddattee kanas geessedha haati naaf darbaa mucaa koo irratti naaf darbaa jetteetu boontuu guddistee garuummoo carraa ta'eetu waan hin taane balaan akka tasaa boontuu irra ga'eera kanaaf maal jechuufin gara keessan dhufe yoo jettani haati kun qobaashii mucaa kana edda guddistee booda amma immoo balaan akkasii irra ga'ee ji'a lama guutu qobaashee yaalaa turteetti amma garuu nan dhadhabe jetteetti amma garuu gargaarsa keessaniin barbaada oromoon akkana gargaaruu barbaada jetteetti haati kun egaa oromoon akka beekaa qabu dureessa hedduu qaba sooressa hedduuti qaba nan beeka nana mana qarshii warri ilaalaa jirtan immoo qarshiidhaan illee deeggaruu hin dandeessan taanaan koppii liinki gochuudhaan sheer gochuudhaan nama hedduu bira ga'ee siiniifin kaa akkaawuntii ishii akkaawuntii haadhaa irratti haga barbaadan galchuuf ni dandeessu. ከሁለት መቶ በላይ የቤተ ክርስቲያን ፍቃድ በወሰዱ ተቋማት ላይ ካውንስሉ የፍቃድ መሰረዝ እርምጃ ሊወስድ ነው። በኢትዮጵያ ወንጌል አማኞች አብያተ ክርስቲያናት ካውንስል ጽህፈት ቤት ኃላፊ የሆኑት መጋቢ ጌቱ ለማ ለጂኤምኤም ቴሌቪዥን በሰጡት መግለጫ
በርካታ የምስክር ወረቀት ከካውንስሉ የወሰዱ ቤተ ክርስቲያናት ህግና ደንብ ተጠብቀው እየሰሩ ባለመሆኑ እንዲስተካከሉ ብዙ ጥረት ሲደረግ እንደቆየ ተናግረዋል። ካውንስሉ በጣም በህግም በቲዮሎጂው በሁለቱም መንገድ አድርጎ በሚገባ አንድም ቀን ሳይቋረጥ በሚገባ ይሰራል ያለው ለዚህም ግባት እንሆን አንዳንዱ ትሮም ድረስ ፍቃድ ወስዶ በወንጌላውያን ስም የሚሰሩ ዝብሎ አሁን በየሸጡ በየስርጓጉት ውስጥ ሁሉ የተቀመጡ ግን ተቋማዊ ዘት የሌላቸው አንዳንዱ ደግሞ ተቋማዊ ዘት እንደሆነ ኑሮት ደግሞ ወንጌልን በአግባቡ የማያገለግል የንግድ አይነት ይዘት ያላቸው ለገንዘብ ማሰባሰብ ብቻ የተቋቋመ የሚመስለውን እሱን በኃይል በድብደባ ተምታረም በህግ ነው። ተቋማቱ ሂሳባቸውን አያስመረምሩም፣ የተለያየ አሰራር ግድፈት አለባቸው። ሆኖም እንዲያስተካክሉና ሂሳባቸውንም በየአመቱ አስመርምረው የእድሳት ወረቀት እንዲወስዱ ቢጠየቁም እንቢ በማለታቸው ከ200 በላይ የሚደርሱትን የምስክር ወረቀት ለመሰብሰብ ወሰኑን ተናግሯል። አሁን 200 በላይ ቸርች ዲሲፕሊን እንዲደረግ ከዚህ ቀደም በማህበራዊ ሚዲያ ላይ ወጥቶ አሁን ደብዳቤ ተጽፎላቸው አስመንጣስ ላልቻሉ በቅርበት ለሚገኙ የመንግስት አካል ሰርቲፊኬቱ እንዲመለሱ ተደርጓል። ከዚህም በላይ ምንም አይነት ፍቃድ ሳይኖራቸው ፎርጅድ የካውንስሉን ሰርቲፊኬት በማሰራትና በማጭበርበር የተሰማሩ መገኘታቸውንም መጋቢ ጌቱ ለጂኤምኤም ቴሌቪዥን ተናግረዋል። ፎርጅድ ሰርቲፊኬት ፎርጅድ አሁን ያሉትን አመራሮች ፊርማ አመሳስለው በኮምፒውተር ላይ ሰርቲፊኬት ሰርተው አሁን ዝብራዩ ላይ አሁን ብራዩ ካልተደረጉ በኋላ ማለት ነው ኖ ነው እኛ ማናቃቸው ሁሉ አሁን አይ ኬዞቹ ኬዙ ይሄኛ መሸጥ ብቻ አይደለም ያም ንግድ እኮ ያም በመጨረሻም ካውንስሉ ፍቃድ አሰጣጡን ለመመርመርና የቁጥጥር ስርዓቱን ለማዘመን ለጊዜው ለአዳዲስ ተቋማት የሚያደርገውን ምዝገባ ማቋረጡ ተናግረዋል። ነጋናባ ነጋኒልማ ነጋናፍረኩል ኩሉ ሁንተከሰኒ ፈተው ነሞኒ ነቤተን ነምቤን አን ራጂ ማቴዎስ ተስፋ እንጀራባ ናኖ ጀሞ እንጅራዳ እርጋ ገባብዱ ዮካን ያደ ገባብዱ ቀበዴ እስኒ ዱፌራ እንስ የሮማ ቶርባን ካነዋን ፌስቡክ ይረት ኦሊጋዲ ቲክቶክ ይዳን ኦሊጋዲ ፊጋ ጅሩካናፍ ነሞኒ ባየን ባቴ ያደ ዮካን ቲቪ ላቱ ዋና ጀኒ ብልብላን ሚሴጅዳን ዋና ጋፈታኒፍ ጋጅሩ ተቆስልት ሞፋዱ ፌራ አከለደገ ፈተና አብዲ ጉቱን ቀባ እንሲ ሽራዮካን ድራማ አርከናማቲ ነረት ጎዳሜዳ እንኩን ኡጋዳ ሁላዋ ቀዮት ኡጋዳ ድራማ አርከናማቲ ነረት ጎዳሜዳ ዮካን ሎላ ካራናማ ነረት በነሜዳ ማሊፈሎ ለሚስንጀቷን ሰበቢንሳ ሎሊ ኑራጀል ቀበቱን ታኔ ኢየሱስ ራጀል ቀበ ሎሊ ኑራጀል ቀበቱን ታኔ አብርሃም ፈይራዶፌ ኢየሱስ ክርስቶስ ትራርቤ ኢየሱስ ክርስቶስ ራሙርፌ በርቶት ትራርቤ በርቶት ራሞ ራጅ ትራርቤ ከናፍ በየለፋኬ ዘቲ አመጅራኑቲ ረክነቀምና ሎለቀምና ገሩ ሙሐማድ ሙሐማከቴ ቤን ከናፍ ከራንከን ሸኪን ቀቡ አንገሩ ወንትን ሲንበጭሱ በርባዱ ድራማ ጎዳኔ ከነከሳ አርካከሪን ቀምነ ዮካን ከሳ ከነን ቀምነ ሲንበጭሱን በርባዱ አሞኒ ባዬ ያደገራ ገራሰው አና ናሞትና በይከን ናሞኒን ቢን አከሲ ዱጉማይናን ጀዱ ዱጋንሳ ገሩ ከናበርተ ነበርባዳ አንከሳ አንቀብ ድራማ አርከናማቲን ነረት ጎዳሜ ከነዋ ቀዮ ፈኒስ አባኑጋ ዋቀዮ ደዋንቴፍ ዋቀዮ ፈኒስ ድራማን ኩናርካናማ ነርት ጎዳሜ ማሊፍ ጎዳሜ ሲንጀዱ አንጅራ ቦሪስ በራባራን አያኒ ማቴዎስ ይገሰሩ እናም ኡጋማዱበቹፍ ሎልከ ኤኩኒ ወንጌል ነርከጅሩ አምሱ አጄሱ እንደንደው ሰበቢንሳ ኩምነ ከየስጅሩ ጫለመሌ ኩምነ አላርፉ ጫለም ፓውሪነ ከየስጅሩ ጫለመሌ ፓውሪ አላርፉ ጫለም ቦሪስ ባራባራ ናምኒ ዋምበር ባለጀት ኢየሱስን ዋምባይ ጀደን በየላፋራማ ኡጋዘዲብ ጂያጃ ጅራቴት ወንትቲን እንጅረም ነንጅ ዋምባይ ጀደን ገሩሙ አቴደር
نوس إساوي جيم مواتو دمالي مواموميتي كناف